السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. kabajamtoota hormaattota ayyaana ciid al-adhaa kana baga ayyaana ciid al-adhaa barkun tokkoof 446 siniin ga'anii ga'e jechuun barbaada. Ayyaanni kun ayyaana gammachuu, ayyaana wal jaalalaa waan ta'eef ayyaana kana keessatti hiyyeessa nu keessa jiru nyaachisuudhaan, absis jechuudhaan, ziyaaruudhaan an kabajnu ta'uusaa asumaan si ibsuun barbaadu. Akkuma beekamu kutaan magaala Lagataafoo Lagadaadii rakkoo iddoo awwaallaa, iddoo masjiida kan gaafii keenya nu deebisaa jiran. Kanaas maqaa keessaniin galateeffachuun barbaadu. Akkuma kana iddoon awwaallaa sun namni biraa kan hin argamne nuti guutuudhaa guutuu saayit filaanii kaaftan harka isaa nu ga'ee gabareedha wanna kennamu malu nuu kenname karaa san guutuudhaa guututti naannessinee isinii sadaqnee qopheessinee jira. Iddoo awwaallaa kana namni laa ilaaha illallah Muhammadu Rasuulullah jedhe jiraataa magaalaa kutaalaa magaalaa Lagataafoo Lagadaadii ta'e ijaarii isaadha dirqama kun. Karaa warri Idriisii keessa jiran masjiidota hundaaf hiriiree jira. Warri masjiidii hin arganne akka boniiftanii nurraa taqabbaltan. Nuti amaana keenya wanni kun adda nu godhame akka shaggalitti akka bulchiisa shaggalitti wanni guutee kennameef kutaa magaalaa kanaatiin. Kanaaf kana beektanii akka nu hordoftan jechuun barbaada. የተከበራችሁ የለገጣፎ ለገዳዲ ሙስሊም ነዋሪዎች በሙሉ እንኳን ለ1446ኛ ዓመተ ሂጅራ ዒድ አል-አድሃ አረፋ እንኳን አደረሰን እንኳን አደረሳችሁ እላለሁ። የለገጣፎ ለገዳዲ አቶ አምኖ በለጠ የለገጣፎ ለገዳዲ ፋክተሪ ጽሕፈት ቤት ኃላፊ ናቸው። በእንግድነት እኛ ጋር ተገኝተዋል እና ልናመሰግን ይገባል። የለገጣፎ ለገዳዲ መስተዳደር የጠየቅነውን በሙሉ አልሐምዱሊላህ ረብል ዓለሚን እየሰጡን ነው፣ ለወደፊትም ይሰጡናል። ይህ በጣም ተስፋ አለኝ። ይህን ያልኩበት ምክንያት አለኝ። አሁን ሸገር የለገጣፎ ለገዳዲ 5366 ካሪ መስጂድ ለቀጃቦ ለገጣፎ ለገዳዲ አዲስ መስጂድ ሰጥቶናል። አልሐምዱሊላህ ረብል ዓለሚን። አላሁ አክበር። ይህን ያልኩት አዲስ መስጂድ ነው። ኢንሻአላህ ዒዳችን ላይ ካርቶን ይዘን እንመጣለን። ምንም ካላችን ሙሉ ነው። ይህን አላሁ አክበር አላሁ አክበር። ይህን እንግዲህ